يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. Dargaggoon abdii biyyaa kanaaf hunduu abdatanii, misoomaaf dinagdee biyyaa waa hedduu nu dhaammatanii. Bargadaa keenyan nuuf kenne hin turuu nurraa fudhatu, qilleensaa caalaa sardama dafe abboo umriin hin dhaabbatu. Maanguddoon umriinsaa darbee ni hawaa bargadaan keenya, hedduu gaabbee biraa deemnaan argamee bittuu qabeenya. Miilli kaayyoo fa'aa ejjatu haaddeemuu qaroomee sammuun, dargaggoon maaf rafee bulaa biyyaaf biyyoon yoo gaaga'amu. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. Amanaan biyyaaf kan diinis nuufidhaa barkaliifummaa, dirqama lammiis fudhannee waadaadhaa irbuu ganamaa. Tiksinee qabeenya uumamaa nageenya biyyaa eeguun, barnootaan of ijaarree qaroomaan isaaf of eeguun. Miilli faana milkii dhahuuf deemsi kaayoodhaa dirqama, lafa jaarraa hedduuf deeman yoos yeroodhaanis gahama. Amanaan biyyaaf kan diinis nuufidhaa barkaliifummaan, dirqama lammiis fudhannee waadaadhaa irbuu ganamaa. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. Dammaqii dhiiroo dammaqaa yoos rakkina biyyaa furraa, hawaasni firiisaa argu qooda keef qooda kootirraa. Jaarraan kun kaniif dabarsaa barri kun kaniif nu kenne, mee eenyuun qaba dhalli kun anaafsi yoo hin hojjanne. Aduun kun bor hin deebitu kaleessiis achumaan hafaa, haadha ilmaanitti bosu akkamiin hirribni dhufaa. Atis hojjechuu dandeessaa maaltu dhoorkee hawwii guddaa, kan waliin dhalateen jiru atu barqoo daddaa qabdaa. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء، فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. Sammuu beekumsaan qaramee qaroomaan gadadoo cabsuu, fuuldura hawaasa ofiitti ifa diin islaamaa ibsu. Quuqa dugda hawaasa ofii wal'aanuuf yeroon isaa ammaa, dammaqnee cimnee hojjechuu akka baannu kaliifummaa. Abdii horra hawaasatti ifaajnee halkaniif guyyaa akka dargaggoonni kalee baanan Koonistaantiiniyaa. Akka deebu gadaandiiniin rakkoon hawaasaa furamu ilmi namaa kabajame walqixxummaan jiraatamu. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد للدين مجد وليعود للدين عز. Humni kee kattaa kan raasu gaara gubbaan daandii baasaa yoo fedhe biyya ijaare biyya diigamte sol kaasaa. Ni dhihaa ka'e osoo dhiine osoo hin deemne ifni aduu har'as yeroon fayyadamne akka boor dhalli gammadu. Intolu ifni islaamarraa rabbirraa abdiin kutannu qur'aanaas mirgaan qabanne tarkaaffii tokkoon haa deemnu. Hin toluu ifni islaamarraa rabbirraa abdiin kutannu fuulduraatti deemsi kennaa ol ka'aa amma haa deemnu. Fuulduraatti deemsi kennaa ol ka'aa amma haa deemnu. يا شبابا قد أناب وإلى الله استجاب إن من يرجو ثوابا لا يبالي بالصعاب في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.